Barnoota amma dura dabre akka irraa gammaddan abdachaadha. Itti fufa isaa ammas yoo Rabbi fedhe insha Allah arraafis qabannee dhihaannee jirra. Akka qaama fi qalbiidhaan hordoftan asumaanuu isin afeera. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa ardaa, khaliifatu Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, seenaan isaa seenaa ajaa'ibaati duuba. Seenaa seenaa ambiyootaa fakkaatu. Yoo dhugan laalan, seenaa ilma namaa, nama akka caadii kana, nama nagayaa kana, seenaa nama sanii fakkaatu duuba. Jiruu guutuun siidhaa ibaadaa, diin, kheyrii taate. Waan namni qara'ee fixuu danda'uumi, waan mujallada tokko ta'uu duuba. Abu Bakr Siddiq horii isaa, qabeenya isaa akka amma dura dabarsine karaa Rabbii keessatti qabeenya isaa kennatee yaa. Naggaadee ture, jaarsa dhagayamaa Qureeshii keessatti, jaarsa jabaa, osoo amantiin hin dhufin duratti nama jabaa, nama naggaadee, nama ammaas hawaasni isa jala deemu, hawaasa keessatti dhagayamaa nama san ture. Gaafa san naggada yeroo sanii keessatti dirhama 40,000, maallaqa akkasin lakkaawamuu qabaa jedhame. Naggaadichi kun, taajirul muslim, naggaadichi islaamaa kun, horii sana akkanumatti hogga islaamawe karaa Rabbii keessatti baasee itti fayyadate duuba. Achirratti galata guddaa nabii fi amantiirraa fi diinirraa, nama diin kanatti amanu hundarraa ilaa irratti galata guddaa arkate duuba. ما أحد أعدم عندي يدا من أبي بكر. نبي صلى الله عليه وسلم نم tokko galata guddaa narraa qabu akka Abbaa Bakri hin jiru jedhe Nabii صلى الله عليه وسلم. Horii isaanatti arjoomee, lubbuu isaa diiniif, qabeenya isaa arjoomee, intala isaa na fuusisee, soddaa ta'ee ogaa deemee booda. Namni murataan kun, sahaabiin jabaan kun, maqaa maaragii yoo ulfina cimaa kana nabi bira argate صلى الله عليه وسلم. Hadiisa akka dhiyoo tana dabarsine, وما لأحد عندنا يد إلا وقد كافأناه, nama galata nu biraa qabu hunda galchineefi jirra Abbaa Bakrii malee. Ka Abbaa Bakrii immoo Rabbumaatu guyyaa qiyaamaa galchaaf jedhe Nabii صلى الله عليه وسلم. Waan nuti galchuu dandeenyuuf jedhe Nabiin. Xabiyaa isaa harka galchaa jedhe, galata galchuu waan jedhe. Namni yoo waa isaa godhe kafalu malee hin dhiisu jedhu. Harka yoo booda aanfate malee numa hin dhiisu Nabii صلى الله عليه وسلم. Sahaabota warra kennaa babbareedduu fi waan jajjabduu amantii keessa godhe, yoo isalleef godhe, nabiin kennaa hedduu kenneef fasi. Egaa fatiin argamte, egaa Rabbiin سبحانه وتعالى irra bal'ise, hedduu harka galche duuba. Laakiin harka Abbaa Bakrii galchuu hin dandeenye, yoo Rabbummaan qiyaamaa galche malee nuti galchuu hin dandeenye. Takkaa galata akkana guddaadha, faaruu akkana guddoo takkaan agarre ja'ama duuba. Horiin nam tokkollee nan fayyadne akka horiin Abbaa Bakrii na fayyade Nabi صلى الله عليه وسلم. Yeroo rakkooti duuba, yeroo rakkooti fi yeroo bal'oo adda adda duuba. Namni tokko haa yeroo mirqaanaa, yoo hawaasni gurmuu qabu, yoo hawaasni jabeenya qabu, dhufee horii isaa kennee, humna isaatis baasee waan tokko godheefi, namni lafaa kaase tokko miti. Mana kana gaafa biyya irraa kaasan, namni horii isaa itti gaafa sana itti baasee fi namni eega akkana ta'e qalama dibee waa tokko miti. Maaliif garaagarummaa qabanii beektan? Yeroo dura amantiin namni itti amanee Abbaa Bakrii qofaa san, namni kaayoo aangoo wahii, horii barbaada, aangoo barbaada, nama duniyarraa nama tokko hin qabne isa malee jala ni deemtaa, bu'aa barbaada jecha. Wanni bu'aa jedhan dhufuu ni danda'as. Nama tokko kadachuma tanarraa nama tokko malee hin qabne bu'aa barbaadan dhuftu abadan. Leannoo maal bu'aa maal bira harkatta? Lubbuun teetu halaaka, horiin keetu halaaka. Akkana kanaami horiin isaatu halaaka, lubbuun isaatu halaaka. Yeroo san keetti diin kana filatu jechuun nama dhugaan dhama qabu, ka dhugaa sagantaa tana amane jechuudha. Ammoo eega namni garagalee, dhiiroo maa galata dhabnaami, namni hunoo seene maal goonaa, boodarra aannee booda namni barcaan nu godhaami, reebnee haadha qabnu yoo jedhan tokkoomi. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل. Shuf laal ulaa'ika a'zamu darajatan inda Allaahi rabbi subhaanahu namni fatii makkaa dura kennatee fi kasan booda tokkoo miti li'annahu fatii makkaa dura namuma dhugaan dhama qabu kan murannoo qabuutu waan san irra dalaga fatii booda immoo duruu dhibbatti meeqa islaamummaan akka injifattu duruu beekame dhuga akkanatti nabiin horiin abbaa bakrii kun wanni itti caalaa tahe akkana jedhan hishaam bin urwaa Urwaa ibnu Zubayr irraa qaala aslama Abu Bakri walahu arbacuuna alfan 40,000 isaa qabu islaamawee horii san karaa rabbii keessatti kennatee nama torba sababaa islaamummaatiif ka azzabamaa jiru nama torba bilisoomsee jedhan duuba Bilaal Caamir binu Fuheyraa intala takka gabritti zaniira nahdiya wabnataha wa jaariya min banii mu'ammal wa ummu cubeys warreen kana warra gabroota gabroota sooreyyii makkaa gabroota sooreyyii makkaa kun hoggaa amantii tana gurra dhagayan amanan duuba diin kun diin mirgi gabroota keenya kun jalatti eegamu jechuu duruu gabroonni kun qaawan arge duuba amantiin tun amantii zulmii tana keessaa nu baaftu zulmii yeroo san warri makkaa ittiin jiru gabroota san hindiin maal jette diin jadiid diinun yusaawii beeyna leeyla wa jaariyatihaa jette akkas jette maasha allah waa amantii nu harawa nuu fiddani amantii naa fi gabritii tiyya wal qixxeessitu jette namuu wal qixa hin jenne ree amantii naa fi gabritiin tiyya wal qixa jettu amantii haarawa diin jadiid jette bar dullattiin qureeshiidha jabduudha ummanni duruu arganii islaama akka bilaal kun caamir bunu fuheyraa kun azabamuu seene jarri kun duuba azaaba nam tokkotti hin bu'intu jara kana bu'e duuba abbaan bakrii dhufee hogga isaan azaban horii kenneefi jara san baase ni bilisoomsa duuba aayaanni kun irratti bu'ee jedhan duuba wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'tii maalahu yatazakka wamaa li'ahadin cindahu min ni'matin tujza illa ibtighaa'a wajhi rabbihi al-a'laa horii guddaa bilaal irra baasee hogga inni bilaal achirraa baasee bilisoomse bilaal kanaa dur galata biraa qaba galata saniif abbaan bakrii har'a itti dirmatee jedhan duuba rabbiin duba wamaa li'ahadin cindahu min ni'matin tujza nam tokko galata biraa hin qabu jedhe duuba rabbi irra sawaaba barbaaduu qofaaf dalage jedhe wala sawfa yarda wiliidha jaalatuu ta'a gammaduu ta'a jedhe waan nuti isaa goonurraa wilii gammaduu ta'a jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala Aayaanni kuni akka warri Qur'aana fassaru hedduun isaanii jedhanitti Abbaa Bakrii irratti bu'e Abbaa Bakrii baanaa jedhan duuba. Faaruu guddoo Rabbi biraa subhaanahu wa ta'ala ulfina kabajaa sahaabiin kun galmeeyse sababaa diin kanaaf khidmaa yookaan tajaajila barbaachisu diin kanaa godheef faaruu tanaan Rabbi biraa milkaawe duuba. Abdallah ibn Abbas waa'ee kanarraa odeessee qaala cadhaba almushrikuuna bilaalan ummanni mushriktootaa bilaal hoggaa inni islaama bilaal alhabashi ni azaban jedhu umayyaan jaarsi gabrum gooftaan isaa sun hedduu azaabatti buusan duba raaree gabbaafatanii maal jedhaniin karaa kanarraa deebii hubal ji'i hubal taabota qureeshiidha hubal dubbadhu inni immoo ahadun ahadi jaa isaan ammoo qul hubal hubal ji ahadun ahadi jaa bilaal murataadha nabiin irra dhufee jaan duuba nabiin alayhi salaatu wassalaam irra dhufee faqaala ahadun jeetuma bira dabre jaan ahaduma inni juusan jeen homaa godhuuf hin danda'u abadan gabricha isaati gabricha umayyaati gabricha isaa adabuu jira Sababaan inni azzabuuf sunuu sababa maaliif Muhammad kana jala deemteeti jechuufi nabiin waa takka waan godhuuf hin qabu. Bira dabre duuba. Summa qaala li Abii Bakri bira dabreet Abbaa Bakriitiin jee jedhan duuba. Yaa Abbaa Bakrii Bilaal azzabamu jira Rabbii jecha dilli qixaaxaa sun irra bu'u jira je'een. Abbaan Bakrii waan nabiin deemuuf ni beeke jedhan duuba. Malumaan hogga nabiin jecha kana ju'u waan nabiin deemuuf deem godhu nama saniif dirmadhu yoo dandeesse jechuudha jalaa beeke duuba. Yogga san abbaan Bakrii deemee radiyallahu anhu wa ardaa gara mana isaa deemee maallaqa tuulaa fuudhee rixlan min zahab jedhan dahaba. Umayyaa binu Khalaf bira dhaqee goofticha Bilaal saniin atubiicunii Bilaalan, Bilaal kana naa gurgurtaa jeen. Fudhadhu jeen duuba. Gaddaa afaa kana cerbe garuma tokkotti jalaa boo fedha. Umayyaanis duruu laale waa nama dhiyaatu siimi. Duruu lakkafan kana. Waa dhiyaatuumi kuni. Jechuurra duruu gahee fudhadhu. Rifeensatti illee yoo rifeensa sha'rii rifeensa qal'aa tokkotti illee yoo bitatte siif gurgura jeen. Abbaan Bakri maallaqaan irraa bitee bilisoomse duuba. Abbaa Bakri hoggaa bilisoomse akka reefuu san hoggisaan jedhan galata biraa qaba Bilaal dur jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wamaa li ahadin cindahu min ni'matin tujzaa jee duuba. Umar bin Khattaab maal jedhan? Abu Bakri sayyiduna wa a'taqa sayyidana yaani Bilaal. Abbaan Bakri gooftaa keenya ture, jaarsa jabaa keenya, nama irra caalaa keenya bilisoomse Bilaal jedhan duuba. Irra caalaa keenya jedhaniin Bilaaliin duuba. Amantii Islaamaa dhiiga, lafee, kal'oo, afaan itti amantu. Akkasi beektu. Kal'oo, afaan, dhiiga, biyya takkallee itti amantu. Islaamummaatti amanti malee. Umar bin Khaxaabitu Bilaal sayyidunaa jedhu. Shuf Bilaal gabra Umayyaa bin Khalaf. Bilaal al-Habashii kal'oon isaa gurraatti. Umar ammoo gooftaa keenya jedhan. Bilaal shuf darajaa isaan dhorkitu kal'oon bifti shari'aa keessatti humaan ma'anaa isin qabdu. Inna yaa ayyuhan naasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa waja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila lita'aarafu. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dorgommiin nama amanee sodaa Rabbii keessatti duuba. Gosummaan lammummaan kennaa Rabbiiti, akka firatti itti fayyadachuu danda'a namni. Akka dorgommitti, akka waliin caalutti, akka kuni ma'anaa takka illee hin qabdu. Wanni kun yoo ciminaan qalbii kee keessa jiraatte imaana mi'aasaa arguu hin dandeessu abadan. Gosummaa bakka Rabbiin kaayeef biran dabarsan duuba. Bakki Rabbiin kaayeef maali? Maaliif kaaye? Lita'aarafu. Akka namni wal beeku, abaluu baaddaa warra baluuti, abaluu warra baluuti, abaluu warra baluuti. Hammanuma isiin. Bakka inni kaayeef tana bira yoo dabarsan khasaaraa malee milkii hin qabdu isiin duuba. Hongoo malee. Nama hedduutu itti fayyadatuu wallaalee walittiin deebi'ee waliin xuruursuu, waliin gatuu, waliin saamutti deebisee balleesse. Hanganumaaf godhe Rabbiin. Hanga kana bira dabruun taatu. Qolola shunkurtaa ni beeytame. Shunkurtaan bar numan quncaasa yoo jette numa fixxaa bar. Mee galii ummaa ta'e gargaari ilaali mee. Irraa baasii mee shunkurtaa sana. Niin baasa yoo jette qololuma dhumtii barisiin. Akkasi beeke. Tarraa boodaa qolola irraa boodaa darbiteetuma kaadatu. Yoo immoo hanguma goggoge kana gubbarraa fuutee cirte immoo shunkurtaa dhabe. Gosummaan akkana duuba. Yoo haadhinsa guddifte numa fixxaa oolu. Diin Rabbii, diin ummataa kan nama hunda ija takkaan laalu jedhan duuba. Abii Bakr Siddiiq Bilaal goofticha Islaamaa san, jaynicha Habashaa san bilisoomse. Namni kun darajaan isaa guddatee Abbaa Bakrii fi Umar biraa darajaa xixiqqoo sana osoo hin ta'in nabiin gaaf tokko sallallahu alaihi wasallam rafee halkan manaaman jannata dhaqee oduma kayyaanuu sagalee miila namaa kadeemu uf dura dhagaye jedhe, uf duratti kana. Maali sagaleen an uf duraa dhaga'u jennaan Bilaali naan jaan jedhu. Eessa Bilaal nabi dura deema? Ganama lafaa ka'ee nabiin sallallahu alaihi wasallam yaa Bilaal eda ajaa'iban arge, sii na dura deemuun arge jannatatti. Jannata na dura deemaa turte wahuma Rabbii dalayde naa himi Bilaal jedhe nabiin duba sallallahu alaihi wasallam. Maaluma dalayde? Wannummaan ati gootee darajaa san ana duraa deemaa jirtu maal maal hojjette yaa Bilaal jedhe. Shoof halloon sin gabaabsitu. Afaan sin gabaabsitu. Amantii tana keessatti nama jabaa ta'urraa sin dhoorku abadan. Nama Rabbii ta'urraa sin dhoorku duuba. Umar bin Khattaab waa'ee Abbaa Bakrii hoggaa dubbatu gaaf tokko Nabiin alayhi salaatu wassalaam sadaqadhaa jee nu ajaje jedhu. Nabiin labsa baase yeroo hunda arjoomaa jechuun kun Nabiin sallallahu alayhi wasallam diin kana hawaasuma kanaa dhaabe. Zamana dur zamana subhaanallah Nabiin keenya jiru sun zamana dheeraa beekee zamana dowlaan tokko baajatumaa qabaatu hin dandeenye. Akkanuma kanaa beeku. Yeroo san keessatti biyya Arabaa takka daabboon quufin Biyya san keessa nabiin ergame dachii goggogina siidha, subhaanallah, qafraa Makkaa san duuba ta ammaa tanaa miti, ta gaafa saniidha. Yeroo kana nabiin sallallahu alaihi wasallam achiraa deemee eega Madiinaa galees dowlaa haarawaa, humni siidhaa haarawaa ta baajata hin qabne duutuu takka dhaaban duuba. Yeroo sanii kanuma kanaafi deeggarsa bakka takka irraan argan duuba. Duniyaan guutuun nama deeggartu tun eegasumaa ijaaramte malee gaafa san dachumarraa waan jirtu tun duuba. Faarisii fi Ruumii jira, sanii fi Islaamni wal lola duuba. Idan kenna jiruun waan kanaa eenyurra dhaabbatti? Hawaasuma kanarra dhaabbatti. Arjoomaa yoggaa jedhan, guyyaa tokko nabiin arjoomaa nu jedhee, guyyaa nabiin sadaqaadhaa jedhee nu ajaje kana anaa horii harkaa qabu, horii waa rakkatee harkaa qabu. Akkas Umar akkana jedhu godha. Gizee garii bara kennadhaan tun sii kishni jiidhaa sirra dhufti, maashaallah. Gizee garii sii kishni goggogaa haajaan dhufti duuba. Kana kanaami waan gootuun qabdu yeroo san duuba. Anaa kishni jiidhaa jechuu amma Umar akka jiru, anaa kishni jiidhaa kana ajajni nabi biraa bahee jee kennadhaa kajuu. Aboo, arraan tana eega durii Abaa Bakrii kana dadhabne arra oggolchiisuun qaba jeetiin horii san bakka lama adda qoodee, cinaa tokko warra kiyyaa hambisee, cinaa tokko fuudhee nabi bira deeme jedhu. Horii guddaadha horii kun amma gaa yeroo sanitti kennaa jabduudha. Kennaa tana fidee hoggan nabi bira kaaye, maal warra keetii hambifte naan jedhe nabiin. Horiin kun guddaa ta'uu arginu. Umar maallaqa kana akka inni hin qabne ni beekatu. Isa Umar, warra keetii maal hambifte yaa Umar jennaan, cinaa horii kanaatiin hambisee fi jedhu. Adda qooditiin cinaa hambisee fi cinaa fidee jedhe. Maashaallah jee irraa qeebale nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yoggaa xiqqoo wal quban qabu jarri kun beeke, dorgommii wal quban qaban jarri kun. Yoggaa xiqqoo dhaabbatan abbaan Bakrii horii walii qabee dhufe duuba. Jarri kun kennadhaan ajajni ba'e malee dorgommii tana beeku duuba. Ajajuma ba'e sanii dalaguu jira duuba. Horii isaa fidee yoggaa nabi dura gad naqu, nabii maal jeen sallallahu alaihi wasallam? Humna sahaabaa isaatis ni beeka. Yoo akka malee namni mirqaanee waan manaa qabu haxaawees nabiin toleen jiru duuba sallallahu alaihi wasallam. Li'anna namtichi kun boru maalirra bu'a waan jiru nama sodaachisa. Dhiira dhugaan jabduudha tagartee iimaanni si cimaa yoo taate malee, naafi ati amma fiigaa dhufnee waan qabnu yoo nabi dura dhahe nabiin hin qeebalu. Cinaa takarraa fuudhii deemin jaa yoo abadan, maaliif boru isheen yoo balleessa namtichi waan kana duuba. Yaa waa mirqaannee waan qabnu harkaa dhodhoynee zaallagaaf hin dubbaatee ja galgala booda. Laal fitinaa seenatu. Kanaaf nabiin toleen jenne. Namtichi tokko fiigaa dhufee khurfaa dahabaa takka fuudhee, hunoo tanuman qabaa, ergamaa Rabbi, sadaqaa kenne jee lafa darbe jedhu. Nabiin fuudhee itti fufee jedhan, xiqqoo malee wanni sun gidaara dhoyitee quncaafte jedhu. Hangana kennitee booda akkam taate jechuudha. Maaliif? Qalbii namaa beeka nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namticha kennatu kanas waan inni ta'e ni beeka. Haboru deebi'ee waan kana laaquu fi dhiira dhugaa murattuu adda beekatu. Abbaan Bakrii yoggoo horii kana naqa, Abbaa Bakrii maal warraa hambifte jennaan, Rabbii rasuula warra kiyyaa dhiise jedhu. Kuni dhiira daangaa geesse. Irrumaa fuudhe nabiin duba sallallahu. Silaa nama biroo ta'e irraa fuudhe duba. Le'annoo boruu laaqa namtichi kun. Rabbii rasuula warra kiyyaa dhiise. Wanni Rabbi irra jabaan jira? Hin jiru. Khalaas. Fidi Abbaa Bakrii. Umar maal jee jedhan duuba? Laa usaabiquka ba'daha abadan, ar'a booda sitti hin dorgomu jee. Harka kenne jee. Har'a booda eega durii si dadhabne, Abbaa Bakrii, har'a fira harka kenne jedhu. Har'a booda an sumatti hin dorgomu jedhu. Waan kheyrii keet khalaas nu dadhabsiifte. Wal quban qaban jarri kun la. Umaris manuma isaatiitti yaadee akka dhufe, kuni akka dhufe hin dandeenye dura dabruu dura. Shuf dorgommii dhiiraa bakka jirtu. Amna karaa Rabbii deeman kana keetti wal dorgomti dhiirti. Karoo karaami eenyu Rabbi biratti irra milkaawaa, eenyu guyyaa boruu irra milkaawaa, eenyutu diin isaatiif irra bu'aa bareedaa buusaa, dorgommiin raaree tana keessa. Abbaa Bakrii akkanatti nu oggolchiisee ja'a bara Umartu. Maal jedha? Laa usaabiquka ilaa shay'in abadaa. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa ardaa, nabiin keenya alayhi salaatu waan darajaa isaa nama agarsiisu. Darajaa Abbaa Bakri, ulfinaa fi kabajaa inni qabu. Nabi bira sallallahu alayhi wasallam gaaf tokko nabiin alayhi salaatu wassalaam gorsa godhee, man jarra thawbahu khuyalaa'a lam yanzurillaahu ilayhi yawma alqiyaama. Nama huccuu isaa boonaaf lafarra harkise. Thawbahu marxoo, qamisa mudawwara jechuudha, jallaabiyaa jedhii yoo fedhan, kofoo koomee tanaa gad dabarsee, koomee miilaa tanii beeytame, mee koomeen tame Bakka tana koomee tanaa gad dabarsee nama lafarra oofe Rabbiin guyyaa qiyaamaa ija rahmataatiin isa laaluu jedhu. Rahmata Rabbiirraa ala namtichi kun oo dubbii ulfaataadha. Huccuma tana moo boonaaf akkas godhee faashina bareeduminaaf kanoo kanaa mee lafarra harkisee Rabbi itti dallane ni'imaa Rabbi akkas godhuu hin qabu ture. Rabbiin guyyaa qiyaamaa gama isaa laalu jennaan rifate. Abbaan Bakri as keessa jira. Yaa ergamaa Rabbii, marxoon tiyya xarafa takkaan gad deemti yoon gaha hadiisuma kanaa jecha eegaa oole malee dubbiin kun na tuquun oolu jedhu, kamittiin jalaa bahaa yaa ergamaa Rabbii jennaan, nabiin maal jeen jedhan duuba? Innaka lasta tasna'u dhaalika khuyalaa. Yaa Abbaa Bakri, ati boonarraa guddaadha bara jedhu. Waa bakka boonaan jirtu barati jedhu. Ati bakka kana bira kotte jedhu. Hadi shahaadaa jedhaniin duuba. Huccuu uffatan Umar bin Khattaab isaa sakaraata keessa jiru, ableen diramee sakaraata keessa jiru, namni dhufee gaafatu jira. Mucaan tokko namuma kana keessa dhufee isa gaafate. Marxoo ajaawaa dakaa saniin gahee deema duuba. Ajaawaa jedhanii gaachi gad beeke gandi lafarra harkisu jira. Umar xiqqoo malee laafee hoggaa inni achi garagale, mucaa kana as deebisaa beeke, as deebisa, abbaa marxoo tana ol siisii jedhe. Rabbilleen akkasitti sirraa jaalata, marxoo teetilleef akkasii gaariidha jedhe. Huccuun lafarra harkisan kofoo kofoo teessan akka taate hin beektu, hin beektanii gama gadiisaniin hin qabdanii kofoo akkasii isin gaafa durga amma yoo bira dabartanillee kofoo akkasii hin qabdanii gadii tanaan dhumtu oduu nagaa qabdu as olii cinaan tokko kaalsii fi kophee wajjin kaayatamtu as hangana wanni qabu sijaajaa namni miskiinii irra salaatu tageessu. Maaliif akkas goone? Kanuma akkas goone uf garre duba. Maaliif goone? Dhiira nu dura gootee jira duba. Asitti illee bakki itti godhame. Nuti kanuma godhan garreetuma itti seenne malee nuti hin uumne duba. Aslumaa waa uumuun beeknu, waan uumame jala deemna. Katabaa tana. Wayis katabuu hin beeknu, wama katabame dubbifna duba. Kanoo kanaa miti. Amala akkasii qabna duba. Katabuunis amala keenyaami, waa baasuunis amala keenya, waan bahetti fayyadachuu qofa. Haraamii fi halaala adda laaluu dhabuu san balleessine duba. Kofoo biyya kuffaaraa yoo dhayxeen uffatamne asitti uffatama duba. Wasi ajaa'ibsa. Wasi ajaa'ibsa. Kofoon kalsii wajji kaayatan san ani biyyuma takka illee ni jirti jeetti nama duba. Yoon baraaruma keenya kana bira taate malee. Namni muslimaa akkasitti uffatu. Uffanni sun uffata waa uffata nama wanniitii miti duuba. Akka namoonni gariin bifa nama gariidhaa fakkeessee yoo garee takkaaf kennuu miti duuba. Huccuu hoomee gad dabarsuu dhabuu shari'aa islaamaati. Huccuun hoomee olitti ooluun diin islaama, diin Nabi Muhammadi malee waan garee takkaatii miti. Milikkata garee takkaatii miti. Akkasii beekaa. Diinuma Rabbiitu kana. Marxoo ta'us, qamisa ta'us, kofoo ta'us, hoomee tanaa gad dabruun qabdu. Maa asfala min alkacbayni fahuwa fi nnaar. Wanni koomee tanaa gadi ibidduma keessa taati jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zan ibidda keessa dhaabbatta kasala kasala ibiddaa kan guyyaa qiyaamaa. Laafaadha. Akkasitti duuba Abbaan Bakrii Nabiin ati bar waa warra sanii mi'a Abbaa Bakrii. Amma nama birootiin akkana jiru Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ati warra sanii miti, ati warra boonaa jecha akkas godhuu miti Abbaa Bakrii. Kun dubbii warruma laalchisu laalchisa. Jechuun subhaanallah, Abbaan Bakrii darajaa xixiqqoo sanarraa guddachuusaa nama agarsiisa duuba. Abbaan Bakrii kuni radiyallahu anhu wa ardaa hedduu seenaan isaa nama ajaa'ibsiisa. Kheyriin takka jalaan baatu jedhu. Mee dubbii ajaa'ibaa hadiisa kana dhaggeeffadhu. Abii Hureyraa radiyallahu anhu qaal qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, guyyaa tokko nabiin sahaabotaan, man asbaha minkumul yawma saa'ima. Nabiin sahaabaa barsiisni nabii ajaa'iba qaba. Hatattamumatti namatti as bahe yeroo bariidu. Waan namni ofirraa quban qabe takka nama dammaysa. Mee isin keessaa namni arra soomanaan bultan jee bar. Hay, wanni kana yoo namaan jedhan yeroo soomanaatii mi beeku. Guyyuma kamisaa yoo isniinaa ta'uu danda'a, yoo guyyuma keessa soomanaan tokko ta'uu danda'a. Malee soomana gizee fardiitii mi duuba. Akkanuma nabiin sahaabota isaatiin wahi ilaaluu deema, dhiira dhiiraatu nama kana keessa jira. Dhiirti fakkii namaa taatu. Gaafiin gaafii nabiiti sallallahu alaihi wasallam deebisuunis dirqama ture. Eenyu namni har'a soomanaan bule isin keessaa jennaan, namni calcaan Abbaan Bakrii ana jee ofirraa dirqama gaa nabiin eegasa gaafate dubbatuun dirqama ta'u. Eenyu har'a soomanaan bule jennaan, Abbaan Bakrii ana jee bara. Namni har'a isin keessaa janaazaa jala deemee janaazaa takka geggeessee awwaalee ni jiraa jennaan cal namni jedhan ana yaa ergamaa Rabbi jedhe Abbaa Bakri. Dubbii ajaa'ibaati bara. Qaala Abuu Bakriin an qaala man ax'ama minkum al-yawma miskiina namni har'a isin keessaa miskiina nyaachise beelawaa tokko nyaachise ni jira jam'aanni cal akka kiyyaa keetii kun calumaan fixe ana abbaan bakrii duuba way ajaa'iba rabbi qaala abuu bakriin ana qaala sallallahu alaihi wasallam man caada minkum al-yawma mariida namni har'a dhukkubsataa isin keessaa gaafate eenyu cal wadaanye abbaan bakrii ana فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما اجتمعنا في امرئ إلا دخل الجنة حال أما لكاوي خون نما تكو خيستي ولتي قبمتي جنة سينو مالين سالي أبا بكر كسي كوتين دبا ندا كم جاني ولي أوريون أمو ملافا خاني أرما صوبني دقيقة تنا صدقني أبا بكر ندن دبا غافي كنا دفا جچو بخي نمتي جول لا هجوم ساتو كندو هجوم ساتو أكندو هجوم ساتو هجي خيري تدوبا خيري دلقو ملي إن أولو دوبا guyyaa tokko keessatti kheyrii waajiba biroo waajiba firraa dhiisi kheyrii guddoo tana guyyaa tokko keessatti janaazaa islaamaa geggeessee miskiina nyaachisee dhibamaa gaafatee guyyaa kana keessatti waa hanga kana dalage duuba nabiin maal jedhan sallallahu alaihi wasallam namni haalli kun keessa walii qabame jannata seenu malee hin taaneya laala kheyrii tana abbaa bakrii kuteen duuba namtichi kun dorgommiin isaa mee maal keessatti laale duuba subhaanallah خير هلا خيري تكلي ددو ملي هلان خيري تكلي جلن دبر أما جا إيجا أبان بكري هري تنان كوتي نافيتي أما قياتو كو خيسا وان كان جيسو دين دين سومنا أمبولتا جنازة أرغوني دين ديسا إيجا نمني وي قيو سيدوا سيجي دوا نمني كرو كراوي إيجا دلقا تيسان سيقوتو فوي دوا نمني مثالي فتنبا سومنا أرى سومنا قبضا مثالي نمني أرى سيف دوا دو kanoo kanaafi dhibamallee tuula miskiinillee tuula kanoo kanaafi dhibamaa gaafatu mana hakimaa dhayna kanoo kanaafi maal jinqii qaba namni dhibamu tuulaadha subhaanallah nama dhibamu hunda rabbi aafii nagaya mana isaatti rabbi haa galchu duuba warra siree adii fi huccuu adii uffate nu keessa achi bahee huccuu gosa kophaatti kaayan warra san rabbi fayyisee mana isaaniitti rabbi haa galchu duuba namni dhibamu tuulaa hakima dhaynee gaafanna galgalaa ganama gaafachuu dandeenya miskiinallee nyaachisuu dandeenya laakiin nama tokko haalli kun walitti qabamuudhaaf gaa namni du'u ajalli gahu malee hin taatu amma har'a nama du'ee jira soomanaan bultan isin hundinuu nama du'e sana awwaaltee achumarraa baatee haakima dhaqxee nama dhimmoo tokko gaafattee miskiina tokko qarshii 10 kennitee mana tokko ol geessitee mana maallaqa nyaatarraa kafaltee nyaachifte maashaa dalagaa abbaa bakrii dalage sana dalagite rabbi jannata si seensuu ni kajeela malee rabbiin abbaa bakrii kanatti arjoome jannata si kennuu ni mala duuba hujii ajaa'ibaa abbaan bakrii karaa nuu godhe duuba. عن أبي بكر المزني قال ما فاق أبو بكر أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم بصوم ولا صلاة. أبان بكر صحابة نبي محمد رواني نجعلين وصلاته الدم نسيمي وصومنه الدم نسيمي ولكن بشيء وقر في قلبه رغاتك تقلبي ساخه السبتيني صحابة برج عالم ملي وهو الدم نس خسر صلاته جرا صحابة خسر صلاة سر الدو صلاته جرا وسني قفانس بيرون كن خسر صومرو جرا وهما تكت قلبي ساخيس السبت أقاتك تما تكت ربين الرابيو تما سنين أبان بكري نما برا دبري إبراهيم ونين مالجي بلغني أن ابن عليا أنه قال في عقب هذا الحديث الذي كان في قلبه الحب لله والنصيحة لخلقه واني قلبي أبا بكر خيس جرسون جلال ربي رسولتي في أمتها أفضلت يا دود هنغنو مان بالكايو أبا بكر يقول أبان جلالتي ربي دين تربي قلبي تخيس جرات أمتا قبروت ربي خناف حقا دنديسو تولا أولت دبيج إيمان كان دوبا دبيج إيمان درو ربي خيتي في سجدون نقاته ولدو كرو كلامي حريرون تيتي في تربي خيتي جدو جرتو نقاته ولدو درجة لما نتيو حريرون سي في حواس جدو جرتو قبروت ربي جدو جرتو نقاته ولدو شوف ربي بران عبادتي نقاته سي في حواس جدو يولاك أماتي ومعناه نجرتو ربين أجي باسي قرآن خير إيجا إسا قبروت أيدي بودا وقولوا للناس حسنا حريروت تيتي بتنوى جدو جرتو كاتول جدو قبروت ربي خدتي تولو أولو ربي وان في الأنقبول أبان بكري تنوان بالكاوي جانين Ammas guyyaa Israa'a fi Mi'raajaa ejjannoo Abbaa Bakrii waan isin fakkaatu yawma al-Israa'i wal Mi'raaj Nabiin sallallahu alaihi wasallam Israa'a wal Mi'raaj hogga jedhan maal jechuudha? Yeroo duraa qaraanee turre. Israa'a wal Mi'raaj Israa'a jechuun halkan deemuu jechuudha afaan Arabaatti duuba. Deemsa amna halkanii maal jedhaniin? Israa'a jedhaniini. Deemsa Nabiin Makka irraa ka'ee ilaa Beeytal Maqdis deeme san halkan maal jedhanii maqaan si? Israa'a jedhaniin. Subhaana alladhii asraa bi'abdihi leeylan min al-masjid al-haraami ila al-masjid al-aqsaa alladhii baaraknaa hawlahu. Maaliif? Linuriyahu min aayaatin aayaata Rabbii garsiisuuf Rabbiin Nabii. Deemsa inni Makka masjida Makka irraa ka'ee ilaa Beeytal Maqdis deeme san Israa'a jedhaniin. Deemsuma halkan deemuu jechuma maanaan isaa. Mi'raaja jechuu yoo. Beeytal Maqdis eega gahee Nabiin sallallahu alaihi wasallam sullamni isaa kaayamee achiin samii ol koree duuba. Mi'raaja jechuun ol koruu jechuma duuba. Kanoo kanaami curuuja jechuun ol koruu jechuma. Kanoo kanaami iza walitti maal jedhaniin Israa wal Mi'raaj jedhaniin duuba. Halkan iraa Beeytal Maqdis deemee achirraa samii koree Israa wal Mi'raaj jedhaniin. Halkan jabaadha, halkan ajaa'ibaati. Seenaan isaa waa seenaa minaaraa qofa ibsanii kanoo kanaami al-Israa wal Mi'raaj jedhaniitu minaaraa ibsanii kanoo kanaami. Inumaa hogga dirdhawaa tana dhufnu nama guyyaa san soomanuu agarree wal Israa wal Mi'raaj jedhanii takkaa kitaaba rabbi irratti hin garee dachii rabbi takka itti hin dhageenye. Hanga umrii yaanu kana. Waa hedduu magaalaa tanatti itti dhufne duuba. Kunoo nama har'a al-Israa wal Mi'raaj jedhee soomanuu agarree duuba. Subhaanallah. Wallaahi wallaalli akkamitti darajaa tanaan magaalaa guddoo tana gaya rabbi rahmata nuu haa godhu duuba. Yeroo kanaafi takkaan agarre duuba. Wanni nuti amma Israa Mi'raaj numan beeytanii isin maaliin beeytan? Minaaraa ibsu. Bar amrii ajaa'iba artifishaal waan nuti dalagaa jiru. Burtukaanni burtukaanni dhugaatii fi burtukaanni laastikaa kan magaalaa sun walli fakkaata. Tuffaaha artifishaala fi tuffaahni rabbii dhufe tokko tokko artifishaala dalagaa jira. Waan nama nama rifachiisu. Israa wal Mi'raaj halkan qiimaa qabu yoo taarika Islaamaa keessatti jirjiirama ajaa'ibaa ka salaanni shanan amma salaannu kun halkan san bu'e duuba. Ka minaaraan maan ifne jee lolu kun takkaan salaanne yoo fedhe duuba. Salaata waajiba halkan san nabiin ba'atee fide san itti niine takkaa duuba. Akkasuma ji'arra immoo al-Israa wal Mi'raaj jedhu. Dhugaadhaa ta'u. Artifishaal tanaaf hin siin jedhu. Wanni dalagaa jiru arte. Yeroo warri dachii nabi hacuucee warri makkaa hafuuratti kutee makka dhaqee xaa'if dhaqee as fiigee achi fiigee bakka takka ta'e jettee qabatu dhabe nabiin sallallahu alaihi wasallam dachii tanarraa. Aboo alaa rajulun yu'wiini aboo namni na fudhattan gizee muudni hajjii dhage aboo namni naan galattan ummanni kiyya diina irra dide namni naan galattan sooreyyii hajjii dhuftuna tokko tokko jira deeme aboo naan galadha na fudhadha harki na marga afaan na eeyba akka jedhan ni beeytaami. Barakaan hin deema kheyriin hin deema na fudhaa namni ilaali sodaatu qureeshiin ammoo nama lafa jalaa gad dhiiftee qaallacha keenya tokko maraatee ofirraa eegaa jettee muuda hajjii hunda labsatti goote duuba. Hogga inni warra hajjii kana kee deemee quluu laa ilaaha illallah jechuun Abuu Lahab jaarsa bareedaa Arabaati laal lookoo kana funyaan isaa akka dhaabbata jaarsa bara Arabaa akkasii bareedu hin jiru. Duubarra deemee yaa gurbaa keenya Mahammad Mahammad Abdallaa keenya xiqqoo qalbii mataa kanaa xash jee hin dhagayinaa waan inni juha jedhan duubarra deemee kana jedhan. Xiqqoo mataa kanaa waa ta'e dhiwwa tana fayyaa qaba. Shuuf laa kana jedhan akkam jedhe. Adeerri kun jala deeme adeera salphaa. Tabbat yadaa abii lahabin wa tab. Tabbat yadaa abii lahabin wa tab. Ayata kanaan rabbi biraa galate umrii qaraanee abaa lahab abaarratu. Isaa rakkoo tana keessa jiru gama samii ol yaame rabbii duuba. War dubbii ajaa'ibaa. Israa fi Miiraaj bilaashin dhufe siin duuba. Amma yeroo abbaa bakrii tana duraa fixa birumaan kuta firraa duuba. Isaa cinqii tana keessa jiru ka warri dachii hulaatti cufate warri samii hulaa baneef duuba. Shuufil furmaata duuba. Hin sodaatin waan qashaashillaa hulaa sii cufate tana hulaan teenya sii banaadha jechuudha. Nu biratti qeebalamaadha dubbiin kee deemaa jira ganda laalteen guggufatinii jechuu hulaa samii bananiif nabii sallallahu alaihi wasallam. Abdii chaarjii hamilee jedha. Guyyaa kana nabiin sallallahu alaihi wasallam galee Qureeshitti odeesse. Lammaa kazzabanii Qureeshuun hogga galee odeesse. Eda bara akkatti Beetal Maqdis dhaqee achirraan samiiwuu bahee asit deebi'ee odoo fira lubbuun bahe bijasadihi wa ruuhihi janiin manaamaa mi bari Israa'ni kun halluu baala kulaal Israa hogga jan manaamanii mi manaamnaa feetis ni deemna Israa fi Miiraaj biyya meeqa Ameerikaa Waashintan deemaan hin galtu ati deemtee bakka meeqa manaama yoo ta'e maa hedduu mu'jizaa akkasuma hin qabu atuu biyya meeqa deemte Hayya way lakkoofsa qabaa Haga nama gola fa'aa haati firaashuma keessa jiru. Ta nabii akkasii mi muujizaan du'a. Biruuhihi wa jasadihi jedhiitu. Qaama isaatiin ruuhii isaatiin deeme qaamumaan deeme duuba. Subhaana allazii asraa bi'abdii yoo jedhu biruuhihi jee. Gabricha isaatiin kan gabricha isaa fuudhee deeme jee malee ruuhii isaa jechuun mana amma yoo ta'e mana namni dhugaadha namoonni arga atillee ni garta namoonni argatu. Nabii sallallahu alaihi wasallam galee hogga odeessu Qureeshii ammuma dubbiin taateef duuba. Ammuma ashoofni mijjaayuuf duuba. Ni qoflan duuba. Akka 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 akka. Huun ola argaa. Hew amatta. Oofee oofee fidee ilaala gaafa. Lafa baatii lama deeman isaan amma Makkaa fi Beetel Maqdis jidduu baatii lama gaala fe'anii achoo baatii lama deemanii as baatii lama deeman duuba. Waan walitti hin dhiyaanne ni naggadan ni beekan dachii taatu. Lafa nuti gaala itti huqqifne baatii lama as deemne achi deemnu halkan tokko dhaqee galaa Muhammad jedhi kofla nam Abbaa Bakrii. Dhuunoo ga harkadhu no dhoorki namticha yoo dandeesse nuu dhagaye waan inni jedhu. Isumaa jee yoo inni jedhan numa dhugoomsa jee jedhu. Akkamitti waan kanarra caaluun hin dhugoomsa oduu samiina dhufaa hujeetiin dhugoomsa tan akkamitti hin dhugoomsa jee. Yoo dhugaan inni jedhan numa dhugoomsa jee jedhu. Achirraa Abu Bakr Siddiq jedhaniin jedhu. Haa yaa Muhammad Qureeshin amma fatanaa nabii keessa duuba. Dubbii ajaa'iba bara masanaakil mumaa jedhanii fitina hamtuu bara yaa keessa. Haa yaa dhayxee Beetel Maqdis ee isaan akka gaarii beekan ganta kana Beetel Maqdis kana. Bakka kanaa maaltu jira jedhaniin. Hulaa akkanaa hulaa akkanaa maaltu jira bakka kanaa maaltu jira. Fajalallahu lii Beetel Maqdis Rabbiin akkanuma irraa naasaa gadi akkanuma filima laaluu. Shuuf nabii sallallahu alaihi wasallam. Hin nabiin ganama na gaafatan jee wayii hulaa takka takka lakkaawe. Amma hoggaa gaafiin kijibsiisuu tun kaate dirmachuun rabbiin agarsiisa. Namuma tokko ka televizyiinatti waa laalu yoo iskiriina bal'aa tokkorra waa laalu Beetel Maqdis rabbiin akkanuma irraa naasaa kee jedhu. Bakka akkanaa maaltu jira? Kunoo waan akkanaa jira numa jaan jedhu. Bakka akkasii maaltu jira? Waan akkasii achi waan akkanaa jira. Hulaan akkanaa maali? Hulaan akkanaa akkana. Ammoo waan fakkii hime jaantu boqoree jira. Dhuga baana jaantu. Ammoo akkamiin dhaqee gale? Asii amma yaa'e. Maal cinqii qaba? Amma aalama keenya kanatti cinqiin qabu aalama durfaa gaafa Qureeshii san nama dhibuun ni mala. Akkanuma kanaami aalama ammaa kana haa rubuu takka keessatti rookeenni tokko ji'an dhaqa jee asiin ol deemu akkanuma kanaami nama dhiba aalama akkanaa keessatti ka ilmi namaa akkas dalagee rabbiin dalaguu dadhabaa? Ni dadhabaa? Aqlii teenya tanatti ammoo takka nama dhibu duuba. Laakiin aqlii Qureeshii san dhibuun ni mala duuba. Ammallee aqlii takka dhaynee baadiyyaarraa qaxaantu dhaynee waan tokko jira daqiiquma takkatti asii ka'ee samii sana keessa wal ga'u yoo jedhan bismillaahi ujubillah namni ujubillah hin garreen dhageenye jechuun ni mala duuba sun. Akkanuma kanaaf aqlii nama har'aa kanatti nama tokko kasaa'aa takka asii bararee Suudii jiru ammuma nu biraa ka'ee reefa gosa darsii eegalle amma duruu jiddatti bu'uu danda'u. Akkanuma kanaaf ni ulfaata nama kanatti. Haarawaa miitti kun duuba. Rabbii keenya irratti immoo kanatti illee fakkeessuun hin ta'u. Amrii Rabbii kanatti illee fakkeessuun hin ta'u. Rabbiin alaa kulli shay'in qadiir duuba. Walahul mathalul a'laa. Guyyaa kana abbaan Bakrii akkanatti dhuga oomsee milkii tanaan galatee jedhan duuba. Maal jechuu jira jedhan riwaayaa takka keessatti hoggaa nabiin haala kana waan mi'iraajaa fi israa keessa argame waan dheeraadha nabiin waan kana argee je'e yaa jibriil jedhan nabiin achumattuu ni beekaami namni wal beeka gandi keenya waa tanan dhugoomsu jeen jedhu deem dhiira si dhugoomsu jira abbaa bakrii fa'aa jira jeen jedhu shuf dhiira si dhugoomsu jira abbaa bakrii fa'aa jira deem gali jedhaniin jedhu ejjennoo guyyaa hijira abbaan bakrii tarkaanfii fudhate guyyaa san irraa ma'aragiin siddiiq jedhaniin kun dhugoomsaa jechuudha guyyaa san irraa ma'aragii tan harkatee jedhan duuba abbaan bakrii radiyallahu anhu wa ardaa ejjennoo isaa gaafa hijiraadha Hijiraa Nabii sallallahu alaihi wasallam baqa Nabiin Makkarraa Madiina baqate. Hijiraa jechuun akkasii bar baqaa bar godaansaami baqa jedhanii baqa dirqiin baqatan. Baqa san Rabbiin kabajaatti godhee ulfinatti godhee waan diiniif taate. Bayxii ilaa ammaa numa jirti namni baqataatuma jira. Kanoo kanaami. Baqa keessaa ta Rabbiin ulfinatti godhee Quraanatti yaamee hijiraa jedheenii warra isillee muhaajira jedheenii warra waan san deeggarillee ansaara jedheen takka baqa Nabi Muhammadii fi sahaabaa sun hin jirtu duuba. Baqa seenaa ta ajaa'ibaati. Sababaan siidhaa diin qofa duuba. Horii miti, biyyaa miti, rakkoo takkaa miti duuba. Sababaan jarri kun biyyaa itti bahe illaa an yaquuluu rabbuna Allah. Rabbitti amanne jechumaa qofa godaane jarri kun duuba. Rabbiin maqaan balleessin ilaa irraa quraanatti qaraana muhaajiriin ansaar ilaa irraa hijiraa san qaraana duuba. Guyyaa kana keessatti ejjannoon Abbaa Bakrii maal fakkaata? Laqad ijtamaca sanaadiidu Qureeshin fi daari nadwa mana marii Qureeshiidha daari nadwa jedhiin. Mana marii Qureeshiidha keessatti Qureeshiin wal geessee nabi ajjeesuu murteessite duuba. As qabanii nama jala tumanii nama amane kana jala tumanii waan silaa godhamuu barbaachisu hunda godhanii afaan wallaalan duuba. Yoggaa afaan wallaalan Qureeshiin teessee mari'attee maalirra geesse? Wa'idh yamkuru bika alladhiina kafaruu kan Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate san marii taa'anii marii taa'an tana jaarsi baddaadha sheekhu najdi jedhee ibliis suuraa nama deebee jaarsa biyya baddaa jedhee Walgahii tanarraa qooda fudhate duuba. Mee anilleen waa'ee maammasan irratti mari'atan jechuu dhagayeetiin dhufe, warra baddaati, jaarsa baddaati. Yaada babbareedaa tokko na biraan dhabdan jeetiin akkasitti dhufe jennaan, dhihaadhu, ahlan wa sahlan, baga nagaan dhuftan, ishoo jedhanii qeebalan bar. Nama Muhammad darbatu hunda ni qeebalan. Adeerranii bar, jarra kun adeerra isaatii bar. Laala, amantiin akka nama gootu duuba. Teessoon teessee haasawni mana keessaa haasawni adda addaa ka'ee, aboo namticha kana haafirraa hiinuu jee gariin namaa duuba. Hidhaa umriidhaa. Sheekun Najdii kun falfala, jaarsi falfalaan kun ra'ayyii akkanaa takka illee hin qabu. Bi'isa maa qultum numa jejan, inni yaada fokkataadha kun jeje. Ohoo, odees. Namticha kana yoo hiitan, namoonni isatti amane kun tokko tokkoon jiru kun itti ori'ee isin harkaa baasa jeen. Ahaa. Jennaan haa ofirraa ariinuu jee kuun ammas. Liyukhrijuu kala quraanni hundani dubbata. Haa biyya ofirraa baafnu. Bi'isa ra'ayu. Kunillee yaada fokkataa jee, namticha akkatti afaan mi'aawu ni garta. Deemee achitti nama waliin jaaratee dhufee isin dhabamsiisa jeen jedhe. Bar sheexana akkana godhaa, bar sheexana, bar sheekun Najdi kun sheexana bar. Oofanii booda Abu Jahli jedhan, jaarsi harka baasee dhagayaa jechan. Gosa Qureeshii hundarraa dardara tokko fuunee, ibidda hundarraa dardara 12, goraadee 12 harka keenyee bakka takkaa haa dhawanii jee jedhu. Anillee kanan deeggara jee sheexanni. Kana yaadni jee bar. Laatu akka da'awaan dachiraa dhabamte namtichi kun dhabamuu fedha sheexanni. Kana yaadni, anillee kanan deeggara jee bar. Asirra walii galtee bar Qureeshii. Nama 12 dardara, lammii Qureeshii hundarraa nama 12 fuudhanii goraadee kennanii fi murtii jala fixanii akka edana hulaa nabii dura dhaabbatanii murtii tana geggeessan. Ajjechaa tana fixatanii, abbaan Bakri Abu Jahal jaarsi warra akka ijoolleen itti yaada kana hujitti hiitu tooyatu san ta'ee fixatte manguddoon guyyaa dura. Amma dubbiin goda geesse, kalaas. Falli tokkolleen hin jiru. Sahaaban duruu gara Madiinaa hijiraa bahuu eegale, Rabbiin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kalaas gahe, amma bahuu qabda jeen duuba. Asitti bahiinsi nabii kun dhufe duuba. Qureeshin haala kana murattee guyyaa san Makka jiranii. Nabiin sallallahu alaihi wasallam biyya hijiraa teessanii argee gama Madiinaa deema, biyya timira oomishtu jedhee sahaabaan hedduun Madiina kutan, Madiina galan. Warri duraan Habashaa as dhufe sunis nama 80 eega duruu asitti ta'anii asirraa dacha'anii irra hedduun isaanii gama Madiinaadhaa deeman. Abbaan Bakrii nin deema jedhee hogga inni ka'e, dhaaphu jedhee nabiin, hayyama Rabbi irraa eeggachaa jira, ati dhaaphu jedheen duuba. Hiree abbaan Bakrii guyyaa kana argate duuba, nam tokko argate. Hay, yaa ergamaa Rabbii, hayyama eeggataa jirta? Ee, marhaba. Ana uriidu suhba, si wajjin deemuu fedha jedhe. Ni hafee abbaan Bakrii ummata silaa wajji ka deemu. Booda hoggaa Qureeshiin murtii san gubbaa geesse, Rabbiin nabiyyicha isaatiif bahuu hayyame. Abbaan Bakrii hanga nabiin dhaaphu jedheen kana gaan yaabbii lama, gaala lama qopheessee baatii 4 nyaachisu jira duuba. Gaala hijiraan bayan duuba qophii. Gaala isaa fi nabiin itti bahan gaala lama hidhee nyaachisaa ture duuba. Baati 14 jedheen. Hoggaa Qureeshiin murtii hadhooytu tana, murtii zulmiidhaa ta nabi ajjeesuudhaa tana sallallahu alaihi wasallam murteessite, Jibriil ammuma nabitti bu'ee wahyii buusee ta Rabbi irraa tabaraka wa ta'ala, فأخبره بمؤامرة قريش. Qureeshin illima lafa sii keessa jirti, sijjeesuuf deemanii, Rabbiin hijiraa sii hayyamee jira, edana mana kan kee buluu hin qabdu, firaasha dur irra raftu irra akka hin rafne baafadhu jeetu. Wahyiin itti dhufte nabi amma sallallahu alaihi wasallam. Rabbi jalaa himaaf duuba. Mariin sun silaa marii zig shilooti jaarsanii duuba. Kana karaami murtii hadhaawaa abbaan fedhe nam tokko agarre waan sana. Laakiin kawanni takka isirratti hin dhokanne Allah subhaanahu wa ta'ala. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليقتلوك أو يخرجوك أو ربي القرآن خير دبته ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله jedhu. Isaanis mala dhawan, Rabbiinis mala isaanitti dhawa jedhu. Malli dhawuun Rabbii maal? Filima san jalaa gubuu sanii duuba. Filimni sun akka hojiitti ni qabne wanni kaa'ame sun. Yeroo kana nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam asin bulin jechuun dhufeef, amma labsi dhufee fi gizee oowwaa kana orraa deemaadha mana abbaa Bakrii dhufe, amma akka itti bahan wal qixxeeffatuudhaaf. Nabiin akkana faxoorrotee huccuu akkana isan beeynetti sa'aa orraa tana namni Makka keessa hin deemne, yeroo kana gara mana abbaa Bakrii dhufe duuba. Oduma gaaf tokko mana tettee jirti Aishaan. Osuma mana abbaa Bakrii tettee jiru oowwa hamaa keessa namni tokko jee, alaa haazaa rasuulullaahi jee namtichi tokko duuba. Nabiin dhufe, nabiin dhufe jee duuba. Abbaan Bakrii, fidaahu abii wa ummi, haadha abbaan kiyya mata bita isaa haa tayani, waa wanni laaftuun sa'aa tana isa ooftu jee duuba. Dhiirti kan wal beeyti laaltu. Waanuma jabaatees sa'aa tana isa oofa jee. Nabiin akkasi dhufe sallallahu alaihi wasallam abbaa Bakrii mana hayyama gaafatee seeni. Nabiini hoggaa ol seene maal jeen nabiin? Nama mana jiru nurraa baasi, haasawa qabnaa jeen. Manni dhimmisaa ni beeytaame. Nama mana jiru nurraa baasi, haasawa qabna Abbaa Bakri je'een. Faqaala Abuu Bakri: innamaa hum ahluka yaa bi'abii anta wa ummi yaa Rasuulallah, warruma keeti jira, namni biroo hin jiru jeen. Aishumaa fi haadha Aishaa yoo taate, kuni warri warra bilchaataadha, warra dubbiin dheeysanii miti. Warruma keetii jira jechuun warruma dubbiin kun isa yaachiftu jechuudha. Kana kanaami je'eeni. Maal jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam? Innahu qad uzina li, hayyaminaa kennamee jira baafachuu, bahi bahi jechuun hayyaminaa dhufe jeen. Akkasi uriidu suhba, si wajjin hin deemee argama. Rabbi ni beeka karaa kana rakkoo jirtu. Firaasha tuuristiitti fakkaatiin duuba deemsa amna bareedduun seeyin duuba amna wareegama kafaluudha taruuhiidha sani duuba irran kaanne. Abbaan Bakri nabuma wajji yoo ta'e sallallahu alaihi wasallam si wajjin deema yaa ergamaa Rabbii jedhu. Abshir, hayaa jeen nabiin. Abbaan Bakrii maal jee? Yaa ergamaa Rabbii, yaabbii tiitan lama irraa takka fudhadhu, guyyaa kanaa fi yaabbii tana okayaa ture, yaabbii tana lamaan irraa fudhadhu jennaan, nabiin sallallahu alaihi wasallam maallaqaan yoo ta'e malee fudhadhu jedhu. Guyyaan har'aa guyyaa duyda namarratti hijiraa bayaniimi, kiisha namarratti deemaniimi. Akkana kanaami har'a guyyaan guyyaa lubbuuti, kiisha ofirratti guyyaa deemanii. Taarika guddaa kana maallaqaan yoo ta'e malee hin ta'u jedhani. Aishaan amma daddaffitti fajahaznaahumaa ahassa aljihaaz, geggeessinsa hatattamaa geggeessine jette. Ammuma waa walii cicciranii, ammuma waa walii gugudhanii, waan hatattamaa takka sinqii waanuma argame gartee wayi hireen jirti hin jirtu. Aishaa akkana jaabar: dafnee sinqii qopheessinee fi bishaan qarbata qopheessinee fi Asmaa teenya, Asmaa bint Abjuu, warruma Abbaa Bakriiti. Shuuf, warra kana warra ajaa'ibaati, warra kun warra Abbaa Bakrii san, warruma ajaa'ibaa Rabbi godhe. Aishaa fi Asmaa warra kanaatu maal jedha, tajaajila hijiraa kana sinqii isaan kanaa qopheesse. Sinqii waan hiinuun dhabnee jetti. Qarbataa fi afaan hidhuu fi wanni bassoodhaa afaan hidhuu waan hiinuun dhabnee, Asmaa teenya sabbata mudhirraa hiikkattee, sabbata bakka lamatti adda baqaysitee, tokkoon bishaan hiitee, tokkoon wanni hiite. Zaata inni xaaqeen jedhan guyyaa sanirra haadha sabbata lamaa jedhan, maaragii takkaa duniyaa hin argin irra kaayan duuba. Shuuf, hiree sabbatuma xiqqaa kanaan waan isin bitte laal. Namni tokko waanuma isarraa eegamu godhuu qaba duuba. Sanumaan Rabbi biratti galmeeffama duuba. Shuuf, Rabbi subhaanahu wa ta'ala karaa Rabbii keessatti waan xiqqishoo ati goote takkallee Rabbi hin irraanfatu. Achirraa haadha sabbata lamaa jedhanii sabbata sii bakka lama baaf maqaan siidhaa zaata inni xaaqee turte, haadha abalullee dhaame duuba. Umrii sii akkasitti turte Asmaa duuba. Guyyaa san waanuma dandeessu goote duuba. Akkasitti tattaaffii goonee geggeessine. Nabii yeroo san Aliyyi ibn Abi Xaalib yaamee isatti dubbii irkisee, Aliyyi ati amma Aliyyi wajji wal mari'atanii, ati firaasha keessanirra rafii. Shuuf, tooftaan amma nabiin akka itti ba'u qabaatu qabatu. Bakka inni dur buluu jira, mana inni buluu jira, mana marsuu deemantu jira duuba. Eegaa mana nabiin marfamuu deema. Dardarrii 12 qophaa'e. Yeroo kana nabiin Aliyyi dardara ijoolluma xiqqoo ture amma duuba, nama guddaa akkasillee miti duuba. Dura nama wareegama kafalee jira yoo wareegamne ta'e. Huccuu marxoo nabii uffatee, huccuma nabiin uffatu san mammaratee, siree nabiin irra rafurra, siree nabiin rafurra akka rafu Aliyyi wajji wal tahanii fixatanii. Aliyyi galgalli yoggaa ga'e bakka nabii tana rafe. Nabii manuma kana jiraa beeke, jarri mana marsee beeke. Amma manni marfamee bara akka namatti bayiinsi hin jiru beeke, akka Rabbii malee manni duruu marfamee. Amma nabiin Aliyyi firaasha sana raffiseetuma huccuu isaa uwwisee tattaa'anu saniitu hanganuma wardiyyaantu warri gabbahiinsa eegu hoon ni rafee miti, hirriiba takkaan argeen dhukke akka nama marfee jire. Rabbii akkana godha bara, dalagaa Rabbiiti bara. Namuma kiniina hirriibaa obaasa. Warri nabi jeefna jedhee mana eegu sun hirriiba itti harkise duuba. Hoggaa isaan hirriiba itti harkisan jiddumaan bahe duuba. Riwaayaa garii maal jedhan? Biyyee hammaaree tokko tokko isaanii biyyee matara naqe. Ajjeesuun fe'e, nabii nama ajjeesu duuba. Sila hundachi shuummoo godha duuba. Kana godhaa, laakiin nabii nama ajjeesu duuba. Zallamamaadha, miidhamaadha, biyya sarara ari'amu jira, ganda sarara ari'amu jira. Nama ajjeesi hin jenneen Rabbiin isaa duuba. Jara san isaanii rafu biyyee matarra naqee hunda isaanii qote duuba. Baafate. Mana Abbaa Bakrii qaceele duuba. Mana Abbaa Bakrii qaceelee Abbaa Bakrii wajjin wal qabatanii deeraa booroo mana Abbaa Bakrii hulaa duubaatiin bahanii garam deeman? Gaaru Thawri. Gaaru Thawri qaceelan. Duruu amrii hunda wal qixxeessan. Namtichi tokko ka mushrika kan islaamawin Abdallaa ibn Ureyqit jedhaniin. Abdallaa ibn Ureyqit kana gaangee ufii itti kennan nabii fi Abbaa Bakr. Halkan 3 booda bakka kana nuuf fidi jedhaniin. Namtichi nama karaa nama jabaa. Muuxannoo karaa tana beeku, karaa Makkaa fi Madiinaa jirtu, karaa kutaara, karaa gabaabaa, karaa dhokataa hunda beeka duuba. Fixatanii nama mushrikaa san eenyu shakka gaangee harkisaa oolus. Shuflaa dubbumaa gara siin deema. Sanaa namni islaamaa tokko gaangee harkisee deeme eessatiin deema jedhanii jala deemanii mi? Namtichi namtichi ofii mushrikaati yoo gaala lama harkise namni isa shakku ni jira. Isa kennan gaala. Wajji wal ta'an guyyaa 3 booda achi fidi jedhaniin. Fixatanii deeman nabiin faan sallallahu alaihi wasallam. Jarri kun eeguma hirribni dhukkee irraa kaasee hogga lafaa ori'an hundi dhukkee matarraa qaban tokko. Dhukkee ofirraa haaxaawanii qaawa hulaatiin hogga ol laalan ciisuma jira namtichi ciisu jira jedhanii usanii ta'an tokko. Ha ciisu kun aliyyi tokko. Biyya jaba laalee. Hin ka'ane ciisu jira jedhanii ta'an usanii. Akkasumatti itti dubbiin itti bariite duuba. Namni kun namni isaan barbaadan harkaa ba'e duuba. Nabi sallallahu alaihi wasallam akkasitti namticha san kabaayilama itti godhatan san godhanii Nabiin alayhi salaatu wassalaam isaa fi abbaan Bakrii gara gaaru Thawri san bahanii deeman duuba. Yeroo kana Abdallahi ibn Abi Bakrii jedhanii ilma abbaa Bakrii nama dardara jabaa ture oduu warra Makkaa guuree waan isaan dalagan hunda galgala nabi fa'aa fida duuba bakka godaa sanitti duuba. Bakka godaa sanii oduu fida duuba. Gabrichi abbaa Bakrii tokko Aamir bin Fuheyraa jedhaniini mawla Abii Bakrii re'ee tiisaa Ganama hogga subii bari re'ee naannawa san oofeetuma aanan ilmee miilla miila sumaan ollaa taaf duuba. Jara warri abbaa bakri kun warra baataati. Mucaan isaa makka buleetuma oduu isaan haasawanii fi amma barbaanni garam deemaa jiraa fi dadhaban mootti jiranii oduu fuudhee ganama asi fida. Mucaan ammoo hogga inni bariisaa asiin ol deebi'e faana isaa sanirra ganama re'ee bobbaasa duuba. Akka namni faanaan dhoyne warra gammoojjii sanirra re'ee yaasa naannoo kana oola. Asuma re'ee ilmee aanan ol kenna duuba. Dubbii ajaa'iba takka takka warra kana gara duuba. Hijiraan sun amrummaa takhxiixa taraarrii ajaa'iba taraarrii hijiraa san. Akkasii jarri kun warri abbaa bakri kun subhaanallah. Hijiraa kanarraa qooda fudhatanii re'ees achuma jarri elmataa achuma bulanii oduu warra bakka takka takka qubanii quba qabanii nabiin taraarii tana godhe. Maaliif idila kana wanni godhuuf nabiin sallallahu alaihi wasallam? Hay rabbiin achiin fuudhee makkaan Beetul Maqdis geessee samii baase sun makkumarraa fuudhee Madiinaa buusuu ni dadhabe. Maaliif akki kun dalagan? Cufa nama isa boodan dhufuuf karaa godhuufi nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akkamitti namni tokko hojii dalagu uf eeggannaan waan isarraa eegamu godhee uf eeggannaan hojii dalagu takka dalaguu akka qabu nu barsiisuudha. Nuu kanaa karaa godhuuf. Umar bin Khaxxaab gaafa hijiraa bahe nama 20 fudhatee Kaabaa jala xawaafee Qureeshii jeen duba. Namni jaartiin isaa haa harmalloytuu barbaadu. Namni ijoollee isaa yataameysuu fedhu ani hijiran bahuu deemaa madiyatiin deemaa laga makkaa kana jala gad seenaa jeen. Yoo ilmaan keenya haa yataamanii feetan. Jaartiin teenya haa harmalloytuu feetan. Madiinatiin deema Muhammad bira hijiraa bahuu deema laga kana jala gad seenaa jeen. Gaddaa fa'aa jetee duba Qureeshiin irraachi ilaaltee dhiifte duba. Mana gaddaafa nama barbaadu eenyu jala deema. Way Umar na bira jeynaa. Na bira jeynaa mi Umar abbaa shari'aatii miti Umar. Nabii yoo akkasii bahe sahaabaan hundi akkasii baana jedhanii dhuman duuba. Kana kanaami yoo nabiin akka Umar bahe sanii bahe akka nabiin baane sanii baanaa jaa sahaabaan hundi ni dhuma duuba. Halaaka irra bu'an duuba. Li'annahu wanni nabiin dalage shari'aadha diini itti hidhatamti duuba. Umar ammoo akkasii mi nama tokko hurriyyaa qabu abbaa fedhe sodaachisee akka fedhe jiraachuu danda'u yeroo sanii akkana kanaami. Nabiin sodaa fi mi akka san ka dalage. Ilmi namaa waan dalagu qaceellotti qulqullinaan uf eeggannaa barbaachisu hunda godhee san booda rabbii isarratti irkata duuba. Dalagaa ofii labbi labbii godhanii tawakkaltu ala Allah jechuun nama rakkisa duuba. Namtichi tokko nabi dhufee sallallahu alaihi wasallam gaala isaa gallakkiseetiin rabbi irratti irkadha moo kam jeen gaala kana. A'aa i'qalhaa wa tawakkal ala Allah jeen duuba. Sakaalii rabbi irra tawakkali jeen sakaalii dura gaala jeen duuba. Gaala sakaali gaala fiigu sakaalii irraa baaftee gallakkiftee isaa mana malee hin dhaabban. Tawakkaltu ala Allah yoo jette teessee tapha jirta duuba. Karoo kanaaf tapha jirta jedhe. Sakaalii rabbi irratti hirkadhu jeen nabiin duuba. Asbaaba jedhaniin sababaan tawakkula nama dhoorkitu jedhan duuba. Beela waan qoonqoo nyaatuun dhukkubsatan haakima dhaquun yoo waa ofirraa sodaatte mataa jalaa qabatuun tawakkula nama dhoorkitu jedhan tun duuba. Tawakkulli dhugaa qalbii tee keessa jiraachuu qaba. Wanni sun sin baaftu tun sababaadha. Haqiiqatti nama baasu rabbuma jettee rabbi irratti hirkachuu jedhaniini. Hogga kana gaa amma nabiin sallallahu alaihi wasallam gaara sawrii san seenee isaa fi abbaan bakrii amma qureeshiin beeyte amma nabiin baafatuu kana duuba. Argan bilaashitti hogga hulaa darbanii ol seenanii huccuu fuularraa fuudhan hunu aliyyi ciisu jira. Way badaa jedhanuma jedhanuma kan akkam godhan miskiina kana ilma abii xaalibii. Kanoo kanaami ka isaan barbaadan waa kanaami laalanii mucaa gaddaafaa kana jeeme akka itti wareegama ruuhii isaa kafalee namticha kana baase laalaa jedhaniitu Abii Sufiyaan faan way gaddaafa jedhanii ganaa amma achi deebi'anii murtii irra gad ta'an. Maal baafate namtichi nu harkaa malli maal namni Abbaa Bakrii isaa jiru fidi yoo waa'u du'aa isaa fidi namni Muhammad isaa jiru fidi yoo waa'u du'aa isaa fidee gaala 100 jedhaniin duuba 100 gaalaa Qureeshii maallaqa kana 100 gaalaa kana fudhachuudhaaf namni gaala 100 jechuun bar doolaara miliyoona meeqa jechuudha bar akka amma lakkaa'amu gaala dhibbi gaafa Qureeshii sana. Idan gaala 100 kana argachuudhaaf Qureeshiin manarraa gabbaqaqe namni marxoo hidhate hundi duuba anaatu jiraa fida jee takkaa ajjeesee fida jedhe. Barbaanni itti gad taa'e cufa qaawa biyya Makkaa jiruu fi dhagaa fi haarra jirtu hunda dhagaa jiru hunda ol qabuu seenanii oduma yaa'anuu warri barbaadu sun gaaruma nabiin faan seenan san irra dhufan duuba. Bar barbaada lafuumi bar rabbuma ee wali malee goduma nabiin faan sallallahu alaihi wasallam keessa jiran san goduma san dhufan isaaf Abbaa Bakrii wajjiin nabiin sallallahu alaihi wasallam goda san keessa anaa jiru miila mushriktoota warra nu barbaadu warra nu ari'u miila isaanii ilaalee argeetin ulaa godaa keessa yaa ergamaa rabbi namtichi kun odoo gallaalee numan arguu jee Abbaa Bakrii itti hasaasee nabiin nabiin sallallahu alaihi wasallam dhiisi maa zannuka yaa Abbaa Bakrii dhiisi waan akkanaa ofirraa jee nama lama ka sadaffaan rabbiitii bar nuti jedhu abadan nun argu jedhu nuti nama lama sadaffaan keenya rabbi deemsi nuti deemnu kun deemsa rabbiin keessa jiru gargaarsa rabbii wajji jiru deemsa rabbii wajji jiru je'eeni duuba rakkoo san gayan rabbiin dubbii kana quraana keessatti dubbate duuba haalli Abbaa Bakrii yeroo san akkam ture jedhan Abbaa Bakrii amma haasoynu kun maal dalage guyyaa kana laala Abbaan Bakrii hoggaa nabi wajjiin sallallahu alaihi wasallam achirraa bahanii fi karaa hijiraa kana dheeraa kana hoggu takka nabi dura deema jedha hoggu takka nabi booda deema jedha hoggu takka moggarra deema hoggu takka bakka deemu dhabee rakkate Abbaan Bakrii jedhu maal taate Abbaa Bakrii jedhan nabiin sallallahu alaihi wasallam bari yaa ergamaa rabbii hoggan si booda deeme way namni si duraa si dhufee si dhawaa jee qalbiin na waswaasti hoggaan si dura deeme way si boodaa si dhawanii jee qalbiin na waswaasti bakka dhaabbatu dhabee tun akka akkana ta'e bari jedhan duuba shuuf shuuf jaalala isaa duuba Yoo nabi dura deeme wayi duubaa dhawan ijjeetiin shakkan. Yoo inni duuba deeme wayi duraa nasiibatti as baan ijjeetiin shakkan. Hoggu takka duran deema, hoggu takka boodan deema, hoggu qalbiin lakki dura dabre jette duran dabra. Achi nabiin irra laalee maal taate Abbaa Bakrii naan jedhe. Bara yaa ergama Rabbii waan akkana na keessa jira tanaafiin akkana godhadhaa jee jedhan duuba. Jarri kun akkasi gaa hogga karaa deeman Abbaan Bakrii muddamaa goda san keessa eega seenan booda dhaaphu naasi dura seenaa jiru goda bira hogga naasi bira seenaa dhaaphu ergama Rabbii goda kanan seenu. Anaa seenee laala jedhee seenee Abbaa Bakrii haxaawee qaawa goda keessa jiru cufee qaawa tokko waan cufuun dhabee miiluma isaatiin cufee seeni argama Rabbi jedhe. Qaawa kana keessaa bineensi tokko ba'ee akka nabiin ciniinnedha. Kana akka nabiin sallallahu alaihi wasallam an du'u sumaatii miti jechuun beeka Abbaan Bakrii. Annoo Abbaan Bakrii yoo du'e matuma kiyyarraa hin du'e. Nabiin yoo du'e immoo uummatarraa du'a. Diintu du'e jechuudha. Akkana amantii isaa du'a. Miila isaatiin goda san cufee seeni jeen duuba. Seene taa'ee Abbaan Bakrii. Nabiinis taa'ee mataa isaa miila Abbaa Bakrii irra kaayatee nabiin achumatti ciise duuba. Xiqqoo akka nama maal jedhaniini rafuu akkas ta'e nabiin sallallahu alaihi wasallam miila Abbaa Bakrii irra ciisee duuba. Rafee Abbaa Bakrii bineensi ciniinee duuba. Dhugumaan bineensi boolla san keessa jira. Wanni shakkan tun wama jiraa shakka qalbiin namaa duuba. Akkasi duuba ciniiname hogga ciniiname sosso'uu sodaate nabiitu irra cii mataa miila sarara ciisu jira yoo sosso'e nabiitu rifata jee sosso'uu sodaate ciniiname immoo suuf ciniinsa bineensa summii ciniinsa lafaadha sosso'uu sodaate imimmaan oow'aan fuula sarraa bu'u mallaa nabiirra bu'e duuba kanumaan nabii lafaa fiige maal taate babbakri yaa argama rabbi bineensa na ciniine bari Albiin ol jeetu miila kan kee as qabi jeeni kan cufate tufe duuba. Marziin bakka tana kute. Marfee takka kiniina tokko wata. Hancufa nabi sallallahu alaihi wasallam jechumaan qaama gubbaa ammas. Mush waan marfeen itti diranii. Achuma abbaan bakrii akka nama takkaan dhukkubsanii ta'e jedha. Abbaan bakrii waan akkana fakkaatu guyyaa hijiraadhaa dalagee jedhan duuba. Horii isaatii fi lubbuu isaatii fi qabeenya isaatiin wanni inni qabu guutuun re'eensaa gabrichi isaa ijoolleen isaa ta dubraa shufat ilaal Aishaa fi Asmaa Abdallah Abi Bakar Aamir bin Fuheyraa gabricha isaa san re'ee isaa achitti taate hanga nabiin goda kana jiruu fi hanga hijira irraa ka'an kana hunda warra maatii Abbaa Bakrii kanatti tajaajila kennu jira maatii ajaa'ibaati. Shuf gurbaan sun re'uma san naannawa san oofee hiraataa fi laaqana aanan re'ee ilmee obaasuudhaan waan inni milkaa'e ilaala. Nama tokko doo namni muslimaa tuulaan biyya Makkaa keessa jiru, nabiin faan sallallahu alaihi wasallam nama tokko ka karaa beeku, ka karaa Makkaa fi Madiinaa keessa jidduu jiru beeku, nama mushrikaa tokko kireeffatan maallaqaan duuba. Maallaqa kafalanii namni islaamaa tuulaa jira. Islaamummaan hujii beekutti amanti malee namtichi itti himitu. Hujii abbaa hujii beekuu itti aana. Kanuma kanaami nama tokko kan maandisa waa'ee jaarmaya manaa hin beekne islaama jee ana odoo namni isaa muuxannoo hin qabne mana kanatti jaarsee mana hin jiisu duuba. Kanuma kanaami beekumsa duuba. Yoo beektee dhiyaatte maasha Allah dhiira dorgomuu dandeetta duuba. Yoon kaan ammoo hojiin ta eenyuti? Ta eenyuti hojiin? Ta nama waa beekuuti duuba. Shuf islaamummaa waan isin dalagu shuf. Osoo makkaa namni beeku, namni makka keessa islaamni tuulaan numa jiru, nabiin namtichi san kireeffate. Maaliif ijaan dubbiin? Namtichi kara beekaa, muuxannoo amnaa beekaa, karaa gabaabaa, karaa kutaara, karaa dhokatan beeka biyya makkaa tana joogiraafii dachii beekaa yoo jedhani sanatti keessattu. Warra islaamaa san dura dafee amaanaa amaanaa qaba, namni amaanaa hojii sirratti eega amaanaa qabaate hojjechuu danda'a. Akkasitti abbaan Bakrii guyyaan kun guyyaa jabaa osoo beekuu darajaa barbaadaame, ministeerummaa barbaadaame, fuula rabbii barbaadaaf guyyaa kana hijiraa kana nabi Muhammaditti sallallahu alaihi wasallam sharrakee waan isa qunnamu ni beeka, dubbiin du'aa ni beeka, dubbiin wareegamaa ni beeka. Isa qunnamee akkasitti hijiraa wajji bahe. Karaa hogga deeman abbaan Bakriitii fi maal janiini nabiin hoggaa karaa deeman abbaa Bakrii namni ni beeka, abbaa Bakrii naggaadee ture. Asiin Shaamii fi maarroo hunda jidduu deemani nama hedduu karaa kanarra beeka. Abbaa Bakrii, eenyu kasi wajji deemu kun? Nama karaa na qajeelchu jaan jedhu. Shuuf, haasawa ajaa'ibaa jiru. Ee, nama karaa qajeelchu gajee maal maal seegandi karaa gartee naggadaa deeman, karaa Makkaa Madiinaa kanaa fi karaa gartee Shaamii fi deeman kana nama karaa kana beeku seen. Inni immoo nama karaa rabbii na qajeelchu jechuu isaa. Shuuf, maqaa nabii himuu diddaaf nabii barbaadamaa jiraami. Yoo maqaa hime iccitii baase jechuudha. Maal jeen? Eenyu kasii wajji kun? Inni kun karaa na qajeelcha jeen jeen. Karaa kam? Karaa rabbiin nama geessa. Karaa kanaami karaa san nama qajeelcha nabi, innaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiim jedhan. Akkuma kana abbaan Bakrii gaheen isaa ta guyyaa Badrii inni hojjete gahee laaftuudhaami. Kuni guyyaa hijiraati. Guyyaa Israa fi Mi'raaja agarre, guyyaa hijiraa waan inni hojjete agarre, guyyaa Badrii waan inni hojjete dubbii laafaadhaami. Nabi wajjin sabatee jedhan sallallahu alaihi wasallam, hogga nabiin sahaabaa isaa wajjin marii godhee waa'ee gartee Badrii kana marii godhu, haasawa bareedaa haasawee maal jedhe Aliyyu ibn Abi Xaalib? Guyyaa san nabiif caayaa tokko dhaabnee, guyyaa Badrii san nabiin caayaa san jala akka taa'u goonee, eenyuun nabi bira dhaabbatee nabi eega jennaan, Abbaa Bakrii ana jedhe. Nama birootti hin amanu abadan. Yoo haalli hamaan tokko na mushrika irraa namni tokko miliqatti illee ka dhufu yoo taate, akka nabi akka malee hin goone ana jedhee halaafinnatatti ka nabii san fudhate jedhan abbaan Bakrii radiyallahu anhu waardaa. Namni biroo tokko illee nu bakka san dhaabbachuu dadhabe jedhan duuba. Guyyaa san keessatti Abi Bakr Siddiq mucaan isaa Abdurrahmaan jedhaniin, Abdurrahmaan kun ilmi abbaa Bakrii guyyaa kanan islaamoyne. Abdurrahmaan abi waraana Abi Jahal keessa jira, Qureeshii wajji duulee dhufe duuba. Abi Bakrii eessa jira? Nabi wajjiin Madiinaa achi duula. Abbaa fi ilmoo wasan takka lola akkas hin garre, lola gaafa Badrii san duula. Abbaa fi ilmoo, adeera fi abba, adeera fi adeera, adeera fi ilmaan adeerranii, eessumaa fi ilma kanaan wal seene, Qureeshumaan wal seene. Guyyaa san Abdurrahmaan isaa kun eega islaamawee maal jeen jaan? Yaa baabaa, hoggu meeqa natti qaceeltee guyyaa Badrii san si jalaa miliqe jee jedhu. Hoggu meeqa akkana walii addeellee ati nan garre an si dhokadhe jeen. Mucaan abbaa wajji wal loluun nama dhiba, subhaanallah. Kanuma kanaafi si jala shuufa yaadni namaa hogga wal dhabe wal afaan nama dhaaba. Yaadni hogga wal si dhabe wal afaan si dhaaba. Kanuma kanaami warraaysi ilmoo fi abbaan beeku duuba. Duniyaa tana gubbatti ni beekta, sawraa meeqa takaate, shuu'iin meeqa abbaa fi taraamaa jiidhanii ijoolleen abbaa fi finne abbaa fi haadha. Waa meeqa akkute haadha mara. Sababaa iimaanaa fi kufritti wal dhabutti wal afaan dhaabbate uummanni kun duuba. Maal jeen abbaan Bakrii? Ati nagartee na jalaa dheessitee mii jeen, an silaa ijuma si argee guyyaa san morma sirraa fuudha jeen. Jaarsi silaa ijuma sana si argee na jalaan baatu jeen. Akkasi guyyaa san laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhir yuwaadduuna man haadda Allaha wa rasuulahu. Aayaanni kun bojan Abaa Ubeydaan faan abbaan isaa faa guyyaa san du'e, abbaan Abii Ubeydaadha du'e. Abaa Ubeydaa ibnu Jarraa. Umar bin Khattaab faa, eessuma isaa faa, warreen akkanaa nama firaatu wal harka dhume gaafa sana. Guyyaa duraa Qureeshiin akkanuma dhaaddattee uummata gandaa guurtee bakka malee dhaabdee. Subhaanallah, haalli akkasii sun argame duuba. Jibriilii fi Miikaa'il jedhan waan si ajaa'ibsiisu Abii Bakrii fi Aliyyi wajjin lolan jedhan duuba. Guyyaa tokko duuba. Guyyaa Badrii kana jedhan. Laalaa, guyyaa Badrii kana Aliyyiin Abbaa Bakriitiin isin lamaan irraa Jibriilii fi tokkoo keessa wajji Jibriili jira, kaani wajji Miikaa'ilii fi Israafiilii jira. Guyyaa Badrii san Rabbiin malaayikaa buusu. Wa'anzala junuuda namni tokko hin beeyne. Maal jedhan, namni nama imaamaa gurraachaa tokko kan hin takkaa eegas hin argin guyyaa san malee farda akkanaa ka yaabbatu guyyaa san wajji jira jedhan saaban. Nama san san duras hin garree, san booda hin agarree jedhan. Shuuf, malaayikaan akkuma ilma namaa tokkotti farda yaabbattee seente. Hoggaadhaan nama tokko niin dhawa jee akkana jee, kanuma na dura dhawame hin arge jiru. Waan kana dhawee hin beeku. Jibriilii fi Miikaa'ilii fi kanneen Abbaa Bakriitii fi wanni wajji hojjeta. Abbaan Bakrii radiyallahu anhu wa ardaa min alladhiina istajaabuu lillaahi walirrasuuli, warra Rabbii fi rasuula tole jee, warra Rabbiin Qur'aana kee alladhiina istajaabuu lillaahi warrasuuli min ba'di maa asaabahumul qarhu lilladhiina ahsanuu minhum wattaquu ajrun aziim. Warra kana Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate duba, warra yaamina nabii jala owwaate eeguma madaawanii. Guyyaa Uhud sahaabaan hedduu 70 dhumee, kasanii ol ta'u madaawe. Madoo kana nabiin sallallahu alaihi wasallam isaanumaa madoo kana labsa tokko itti baase. Ummanni Qureeshii kachi yaa'e sun as deebi'u jira waan jiru oduun dhuftee, namni faana isaanii deemtan jeeban nabiin. Mee namni faana jara sanii deemtan hoggaa jedhan, jara kana gariin isaanii madoodhatu. Namni 70 ana jedhanii lafaa ori'antu. Nama 70 kana keessa Abi Bakr Siddiq jira jedhan radiyallahu anhu wardaa. Deemanii jara san faana dhawanii, hayi jarri saboo namni isin finne jettan jara kana kaasittuu nu jala ori'u jedhanii, Qureeshiin firraa gala kutte duuba. Nagayaan osoo hamtuun takka isaan hin tuqin nagayaan dacha'an duuba. Milkaawanii tuqamiins tokko malee duuba. Guyyaa san Abbaan Bakrii as keessa jira jedhan duuba. Aishaan maal jette jedhan, Urwaa ibn Zubeyriti yabna ukhtii jette jedhan. Urwaa ibn Zubeyr ilma Asmaa'ati. Yaa ilma obbeetii tiyya, kaana abawaaka minhum az-Zubeyru wa Abu Bakr. Abbaan kan kee Zubeyrii fi Abu Bakr Siddiq akaakoon kan kee min alladhiina istajaabuu lillaahi, warra Rabbiin Quraana keessa dubbate san irraa jette. Warra gaafa san eeguma madoon madaan isaan tuyxee dirmachuu san ajaja nabii san qeebalanii orma san hordofan irraa jettee jedha. Abbaan Bakrii warra san irraa ijaan duuba. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ardaa irraa hafaa guyyaa keessattis guyyaan inni fashalaan yoo dadhabbiin gale tokko hin jiru duuba. Waan isa mudate hunda keessatti nama jabaa ture jedhan duuba. Nabiin sallallahu alaihi wasallam sariyyaa takka ergee jedhan, ummata tokko Banii Fazaaraa jedhanii, bara 7 hijirarraa Abbaa Bakrii dura taa'aatti godhee, Abbaan Bakrii ganda san duulee milkiidhaan galee jedhan duuba. Abbaan Bakrii duuba nama akkanaa ture jedhan. Guyyaa lola Tabuuka jee saa'atil usraa jedhanii, alaabaa muslimtoota nabiin keenya Abbaa Bakritti kenne jedhan. Guyyaa san isaa harkaa qaba jedhan. Guyyaa Huneyni hoggaa muslimtoonni baqatan, wa yawma Huneynin id a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daaqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbiriin. Guyyaa Huneyni sahaabaan nama 12,000 jedhan duuba. Guyyaa Badrii kana nama 310 wahi duuba. Warri mushrikaa Makkaa immoo nama 1000 duuba. Dachaa lama irra jiran. Guyyaa sanni injifatan. Guyyaa Huneyni immoo 12,000 ka sahaabaa turan. Maal jedhan sahaaban guyyaa san? Maazaa nakhaafu jedhan duuba. Wanaahnu 12,000, har'a nuu lakkoofsi keenya 12,000 jiru. Gaafa hanganan geenye duniyaa aana oona qaraasifne muka lulleeni. Kanuma kanaami muka lulleeni duuba. As booda maal sodaanna jedhan jedhu duuba. Ummata Arabaa tokko Hawaazina jedhanii, gosa oowwitu takka, gosa biiflee ta gammoojjii rasaasumarra guddate. Ta dalagaan sii bineensuma fiigu dhoytee nyaattu. Tanaa wajji wal seene sahaaban tokko. Ormi takkaa orma akkasi rasaasni darban lafan bu'u namarra malee duuba. Qaa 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 mataa keessa goggodhan. Namni rab ta'e keessaa sahaabaan dheefa. Subhaanallah. Rabbiin irra laale duuba. Wayawma Huneynin id a'jabatkum kathratukum. Guyyaa Huneyni mee yaadadhaa jeen, guyyaa heddummina keessan irra irkattan jeen. Nama 12,000 maaltu nu danda'a ka jettan yaadadhaa guyyaa sun jeen. Akkasi aana oona isin qaraasifne jechuudha. Wadaaqat alaykumul ardu bimaa rahubat, dachiin isin rakkattee lubbuun kokkee isin geessee, summa walleeytum, dheefa xaati jettan jeeni. Rabbiin san booda nabii sarratti xumaaninaa buusee, nabiin nama kudha nama jahwa maaltu nama biratti hafe jedhan sallallahu nama jajjabaa sahaabaa duuba. Yaa lalansaar jee nabiin dhaabbate duuba. Yaamina kana odoo fiiguu jiranuu dhagayan duuba. Kadheefa jiran. Yaa lal muhaajiriin, yaa lal ansaar hogga jiru. Akka ilmoo horii sagalee haadhaa dhageesse, ilmoo haadha tokko ka ilmoo sagalee dhageesse akkasi wulik jedhanii as garagalan jedhan, deebi'an amma duuba. Rabbiin karaa deebi'eef duuba. San booda Rabbi isaan nassare duuba. Maaliif irra laalii beekta? Hanguma san hanga ofirratti hirkatan san duuba. Namni muslimaa karooras ni godhata, imaamas ni kaayata, imaammatas ni godhata, ammoo tawakkullisaa Rabbii isarratti, beekumsa irratti bitu. Karoora sirraa barbaachisu goote, waan qophii sirraa barbaachisu goote, tawakkaltu ala Allah jette, waan kana hojiitti baasu duuba. Humna fiitii fi beekumsaa fi jabeenyatti hin irkatan ummanni muslimaati. Walumaa galatti gaarra asumarratti dhaabbannaa, yoo Rabbi fedhe, insha Allah. Warra haqa dhagee jala deemu Rabbi nu haa godhu. Rabbi tawfiiqa Rabbi nu haa kennu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.